ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው። Baga gammaddanii Oromoo koo, baga das isin je'ee beer ብሔረሰቦች እንኳን ደስ አላችሁ። ገኒዬ ተሽሏታል፣ እግዚአብሔር ይመስገን። በጣም ነው የምወዳችሁ ሁላችሁም። ብሔረሰብ ማን ነው ደግሞ አንተ? Baga gammaddanii, baga das isin je'ee, kadhannaan keessan nu dhaga'ee, Waaqayyoo itti boochan imimmaan nuti gannaqne nuuf dhaga'e. Isinan jaaladha dhugaa Rabbii. Baga gammaddan Oromoo koo. Maali aku? Namoonni baay'een ni dhadhageettanii guyyaa marayyuu ofirraa warri garteetiniin qaama isin qabellee warri garteetiin akka argitan isin goggodhullee Rabbiin kanumaan qabee haga qara taree isiniif haa ta'u dukaakiin haa wallaahi dhugaaf hin jedhe akkas isiniin jechaa mee yeroo takka waan ashraf alkhalqiitiin wal qabatee nashidaa takka wayii nama wayiitti isinii kenna isinaaf. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد يا دوائي وسلم على محمد يا دوائي أدود تبات دين يا شفاعي. صلى الله على محمد يا دوائي، صلى الله على محمد يا دوائي أدود تبات دين يا شفاعي. أنا Neetwoorkii maalirratti dawwalan? أقول ما دوائي أدود تبات دين يا شفائي. سيدي مراكتتي يا دوائي، سيد مراكتتي يا دوائي، إبسا قافة للتتي يا دوائي، يا دوائي أدود تبات دين يا شفائي. صلى الله على محمد يا دوائي، صلى الله على محمد يا دوائي أدود تبات دين يا شفائي. سيدي ججون إساني يا دوائي، سيدي ججون إساني يا دوائي، قل كلونك بشاني يا دوائي، يا دوائي أدو أشرف الخلق صلوات ربي وسلامه عليه ergamaa keenya ka dhagaan isaaf jedhee afaan baasee boohe wallaahi ka isaan dhufuudhaan dachiin tuni mataa ol qabatte dur samitu itti boonaa ture irra caalaa namaatu dachii tanatti gad dhufe أشرف الخلق hin garre سيد ولد آدم gooftaa ummata Aadam kanaati Nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. Gaafa nama mara malli dhibeetiniin nabi gaafa yoomii qiyaamaa san hunda isaaniitittuyyuu ni dhaqan, nabiyyoota marattuu ni dhaqan, nabiyyoonni immoo ufirraa geegessan, deema gara abbaa keennaa, gara Nabi Nuux deema, yaa abbaa keenna yaa Nuux mee deemiti Rabbii keenna shafa'aa nuu gaafadhaniin, ani Rabbiin waan akkanaa itti balleesse jedha. Badii takkaaf jecha nabiyyoonni kun ni dheessan. أشرف الخلق صلوات ربي وسلامه عليه isaan immoo gaafa san hin dheessan. Sababa isaaniitiin wallahi sababa isaan shafa'aa nu ta'uutiin guyyaa san Rabbiin nu furaa jechuudha. Dhaqanii arshiin jalatti sujuudan nabiin kenna صلوات ربي وسلامه عليه. Ol fuudhamni sadarkaa keessanii adda mara Rabbi walitti isinii haa qabu. Kana jechuu fedheeti namatu jidduudhaan nan Rabbi bilbilee aadaa na godhu jira. Mee gara keessanitti achi deebina. Maybe yoo ka isin jidduudhaan haasawa isin harka qabattanis seenee isin mufachiisu ka ta'u taate afwii guddaa narraa taha, afwii guddaa narraa taha. Akka isin afwii naa taatanillee sirritti beeka. Jazaan keessan Rabbiin bira haa ta'u wallaahi. Afwan afwii naa tahaa gara keessan deebi'e wallaahi. Wallahi nullee qaruma suura suuraa haasayaa jirra malee haasaa qunna garii wayituu waa wannoo wayituu irra hin jirru. Galatoomii siin jedha homa takka waan dhiifama gaafachiisu tokko hin qabu keerima nu yaadachiifte. Waan keerira nu yaadachiiftee fi waan dhiifama gaafatamu waan dhiifama jennu wayii jettu wayituu iyyuu hin qabu siin jechuu barbaada. Wanni biraa kan Ulfaadhaa. jiraateetiin jedhe itti fufuu dandeetta. It's okay. Wanni biraa wallaahi wanni ani jedhu takka illeen hin jiru. Dhaamsa takka qofa dhaamatuu fedhe. Dhaamsi takkattiin an dhaamadhu suni maybe jidduudhaan kallattiin seente natti fakkaata. Wallaahi dhaamsi an dhaamatuu fedhu suni yaa ummata keenya Yeroo baay'ee gaafa namni waa tahe yookaan gaafa namni du'e qofa du'a yaadanna. Jidduudhaan immoo guyyaa takka takka wadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Osoo nuti hin beeyne Rabbiin keenna maal jedha Qur'aana isaa kana keessa yeroo gad bu'ee dubbatu laa yasta'khiruuna saa'atan walaa yastaqdimuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Hundi isaaniituu qaxaroo eeggatan malee du'uuf taa'an jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Qaxaroo keenya eegganna malee duuti takkaa takkaan tarkaanfii daqiiqaa fi sekondii keessatti nu faana deemti jedhe. Sekondii fi daqiiqaan amma tare kuni abadal aabidiina wa dahara daahiriin hin deebi'uuf duuba. Osoo wanni fedhe gale. Jireenya kiyyarraa umrii keenyarraa gabaabateetiniin jira. Yeroon jirru kana Rabbiin keenya socho'aa xaaradhaa jedha. Wallaahi waan hardha waan amma jedhe kana irratti haadha tiyya yaadadhe maal naan jetti yeroo baay'ee duniyaan kuni daara dalagaati bakka itti dalaganii aakhiraan bakka itti mindaan kafalamu naan jetti. Wallaahi. Achii deebi'ee ammoo hadiisaanis dhadhaga. Addunyaa daarul amal wal aakhiraa daarul jazaa jedhan. Daara dalagaa gaafa jedhan biiznasaa miti akka jedhamutti. Wallaahi dhugaa Rabbii isinitti himuudhaaf eenyumtuu wama facaafate haamata. Wama hardha lafa kaayate deebi'ee borillee ittiin waamama. Wallaahi wanni naan jedhan suni maa inni jedhee dur naan galu ture ol hiqee umriin kiyya adada ol hiqaa deemuun xiinxalaa dhufe maa inni badaa daarri irratti dalagatanii boru achitti namaa kafalamu suni maa inni jedhee uf gaafadhe. Gaafa uf gaafadhu daara kanarratti wanni dalagatan tokkoo fi tokko yoo ka jiraatu taate ajaja Rabbii ol aanee guutuudha Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Ammoo kaffaltiin mindaan isaa bori. Eessatti? Daara Aakhiraa sanitti. Waan hardha lafa kanarratti facaafatan boru achii fudhatan. Gaafa tokko sahaabaan Rasuula Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu aleyh, Yaa Rasuulallaah! Namni qabrii keessa jiru kuni maal hawwa jennaan, maal hawwa mee anuu isin haa gaafadhu jennaan, raka'aa 2 deebi'ee salaatuu hawwa jedhan. Raka'aa 2 bara, raka'aa 2. Raka'aa 2 deebi'ee daara jiruu duniyaa tanarratti salaatuu hawwa. Haga maaltu isa hawwisiise? Haga daara jiruu duniyaa sanirratti osoo bar nadaamaadha. Osoo dalagadhee maal qaba? Maaluma qaba osoo dalagadhe? Gaabbiin waa hin taatu. Osoo ka gaabbiin waa taatu taate Fir'awnaa gaabbiin taati. Osoo ka gaabbiin waa fiddu taate Qaaruniin fa'aa gaabbiin fiddi waa. Abaa Jahliin fa'aa waa fiddi. Wallaahi wabillaahi. Ani amma wan tokko gabaabaa waan kana keessatti ani dhaamadhu. Muftiin waan takka ani wanni harkaa qabu hin jiru. Wallaahi wabillaahi. Harka kiyyarra jannata adaaba jedhee wanni ani qoodadhe takka hin jiru. Yaa ummata nama kullu banii aadama khaxaa'uun. Baniin Aadam kulliin isaatuu dogongoraadha jedha Rabbi hin kijibu waan ta'eef. Haa ta'u homa feenellee badii feene haa dalaynu. Homa feenellee homa feene badima feenellee haa dalaynu. Garuu waan takka qofa amaanaadha ka ani isinitti dhaamadhu kun wallaahi amaanaadha. Anas amaanaa namni na kennate Rabbillee amaanaa natti kenne eegas. Amaanaa guddaa wanni ani isiniin jedhu wallaahi salaata keessan hin dhiisinaa yaa ikhwaa. Salaata keessan hin dhiisinaa amaanaa Rabbii isinitti haa taatu. Ta badii dalaydanii san Rabbitu irraa isin gaafatuuf deema. Rabbi ammoo takkaan kijibne. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin abbaa haqaati. Ani immoo namaa dhiisa jedha bar dilii tanaas. Wallaahi dhugaa isinitti himaame. Allah subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbi nama furaas. Abbaa rakkoo uume tahee bar rakkoo tanas Rabbitu uume, haraama kanas Rabbumatu uume, halaalas Rabbumatu uume. Amma fakkeenya gama khamrii yeroo fudhannu, laalaa mee muka khamrii irraa ittiin oomishan kana Rabbitu uume. Sababni haraamni lillaahi salaata. Dhugaa isinitti hima. Ammoo salaanni waa heddurraa nama fura. Namni salaa salaatu beeki badii hin dalagu. Wallaahi badii hin dalagu. Rabbuman jedhaa harkan. Rasuula Rabbii jedhaa salaa sallam. Amma namni dhugaan irra deddeebi'ee dhugaan namni dhugaan salaata Rabbii salaatu wallaahi badii irraa bilisa. Ashraf al-khalqitu nutti hime salawaatu Rabbii.